Mudannoo kiyya ka Ramadaana keessaa jechuudha. Maaltu si mudate jettanii nan gaafatina. Ammallee amma na fakkaataa jira. Mudannoo sun guyyaa 3 dura kana mudate jechuudha. Akka kaleessumtii san hirriba seeraan hin rafne halkan bakka mataalli na dhukkube gaafa san akkuma tokko tokko tatta'e. Gaafa lammataa mataan kiyya kun natti gad ulfaatee mee eessaa waa hojjedhu mee akkamitti beekee waa haa hojjedhu wannummaan hojjedhu kun na harkaa hin badu waa dagachuu natti gad hin buusu. Achiin amma mandii hojjedhe dheetanan amma lukkuu foroonii keessa kaa'ee ruuzii illee ibidda jala qannasee asrii salaatadhee kifilii kiyya seenee asrii salaatee bakkuma asrii salaate sanitti akkana yoo gad jedhu achumatti hirribni na fudhate. Gad jedhee akkana irkadhee yoo jedhu hirribni na fudhate minxaafi marra jechuudha. Hin rafe achumatti. Rafeetiniin haguma rafe rafee achi ijoollee waccoo dhagee binin jedhee yoo lafa sanii ka'u asii fiigee uffatuma salaataa sanii yoo kushiina uf gatu lukkuun maal fakkaatti seetan? Lukkuun abaaya abaaya gurraacha argitanii abaaya gurraachaan garaagarummaa hin qabdu jechuudha. Abaaya maal wal fakkaatte lukkuun? Amma eessa seenaanummaan? Akkam ta'a? Maal jedhaa? Akkam godha? Bakka dhugama jirtu itti mekaa akkanaa salaatee achuma gachiise achumaan rafe. Lukkuun hin gubate jedhee itti hime. Gaafa itti himeetiin hin jedhu. Allah yaadichi naan jetteetuma rabbi si haa qajeelchu naan jetteetuma waan biraa naan hin jenne. Hoteela bilbiltee lukkuu fidan. Lukkuu bilchaate fidanii akkas isa fayyadamne jechuudha. Bilaasha itti xaaraa oole dhumar lukkuun tokko muluun akkasitti abaayaa gurraachaan wal fakkaate jechuudha. Sun na mudate yoom san bicha dhaabate ree? Yoom san bicha dhaabate? Amma shaayii yoo danfiseetiin hin jedhu bunaa fi shaayii wal cinaa kaayee danfisee wal jala dabarsee faarmuuzii bunaatitti shaayii naqee faarmuuzii shaayiititti buna naqe. Mee ilaalaa kan namni adaa mataa malee hirriba kana odoo rafuu baate adaa namni dhugaa dhaabbatee hin deemu. Akkasi wal jala dabarsee itti naqe. Yoo buna jedhanii faarmuzii bunaa san buna qicachuuf shinii bunaa buusan inni shaayiidha. Yoo shaayii buufachuuf burcuqqoo shaayii fuudhan inni buna. Na yaaman. Atarra iida hojjetaa oolte naan jedhan iida iida jedhanii yoo namni waa balleesse akkasii himi. Inti sawweeti iida liyoo. Atadha sirriin jirtu. Reef akkasitti lukkuu guggubdee balleessite. Ammallee faarmuzii ol jala jijjiirte naan jedhan akkamaa ta'u. Nama cadhise sunillee achuma dhaabate. Amma geessee meeshaa kakaasii gaafa jedhu hiriyoonni isii dhufanii faxuura booda jechuudha. Saaloonii jiranii achi halawaa fidii shaayillee fidi naan jedhan amma shaayiin ka duraa dhume jennaan amma isa jijjiiree sirreessee hojjedhe. Amma burcuqqoo itti dhugan san ka duratti dhugan san kakaasee kushiinaan seena yoo jedhu Xaawulaan na harkaa bu'ee tiriin fuudhee deemuun burcuqqoon ji'aa bakkuma tokkotti na harkaa mucuq. Mucuq. Maal naan jette reesiin san caalaa achii na as lallabdeeti. Balbala cufi naan jette. Balbaluma kushiinaa cufi akka nu dhageenye caccabse naan jette. Maal goote reesiin didi jedhee bakkuma tokko burcuqqoon ji'aa na harkaa dhumate. Sila anuu maal ta'e jedhe hadha. Akkasi akkasitti na harkaan caccabee balbala cufadhu balbala cufi naan jette macarashaa kan keessummaan hin dhageenye. Silaa caccabuun isaa hafaan jiru balbala cufii naan jette. Hagarraallee hin kolfa yoo yaada dhugaa rabbi garuu maal ittiin dubbanne balbaluma cufi naan jette. Saalfachuudhaan maqaa. Dhugaa rabbi ada hirriba yoo rafin jechuudha sammuun keessan hin dalagu. Walla hin dalagu sammuun namaa hirriba raftan taanaan waan dalaydan hin beeytan akka itti dalaydan hin beeytan waanuma beeytantu isin harkaa bada. Bakka hin beekuan dhugaa. Akkasitti bakka mudannoo ramadaanaa keessa guyyama tokkotti waa meeqatu na harkaa bade jechuudha. Guyyama tokko keessatti waa hedduu na harkaa bade jechuudha. Bara dheengaddaallee iddaa haga sundaa miti nama lamaan jirra. Osaan amma kophaa kiyya waan ta'eef bakka tabasaacee asii achi waa hin jiraami bakka yoo hirribni sammuu isin jiru akkanumaanuu isinitti ulfaatee isin aarsaa bakka nashaaxaan qabdan. Nashaaxaan qabuu bakka na cinqee bakka maal akka ta'e hin beeku an. Ciniqniq na jedheeti. Hiqattee warraa manaa xaragiin amma. Lukkuu warraa guggubiin amma. Bunaaf shaayii faarmuuzii wal jala jijjiiriin amma. Maal godharree sila? Matarra sirriin jirtu naan jette. Sila hin rafneen hirriba na jira jedhe. Hirriba na jira mataan na dhukkuba jedhe. San caala mataan na dhukkuba dheeni bakka rafi deebinaan jette gizemaan.